ገብቼ ይሆነኛል ትዳሬ ነው ኑሬ ነው ባልኩ ሰው የተካድኩት እውነት ሴቶች akkuma viidiyoo kanarratti argitan akkuma argaa jirtan kana mucayyoo tana haadha yookiin maatiitu jalawaa ta'eetii miti ka isiin akkana ta'artuuf ka isiin mana arabaa keessatti akkana iyyaartuuf akkas jetti erga biyyaa bahee waggaa 8 gara biyyaa deebi'uuf garuu ji'a 6 qofatu na hafa jetti. Abbaa manaa kiyya naaf ta'a gara fuulduraatii waliin jiraadha. Gara fuulduraati bultii ijaarradhee wajjin deema nama jedhuuntu naganee jetti. Egaa maa boosiree hin galtu jechuun keessanii oolu abbaa manaa kiyyatu mallaqa waggaa 8 dalagee gara fuulduraatitti bultii walii ijaarradhee wajjin jiraadha wajjin ilmaan hora jettee itti ergaa bultii isii gara fuulduraatiif yaadaa turte jechuu mucayyoon tuni. Akkasuma immoo abbaan manaa isii kuni gaafa isiin hin gale jettuun kana suuraa fuudhee jechuudha. Suuraa haruusa isaatii fi viidiyoo garagaraa itti erge jechuudha. Mucattiintu amma carraa isiin qabdu maaliree mana arabaa keessa jirti. Namni bira hin jiru, haadha bira hin jirtu, abbaa bira hin jirtu, maatii isii bira hin jirtu iyyuudha mana arabaa keessa. Egaa isiin illee amma maal jetti abbaa manaa kiyya gara fuulduraati jedheetiin abdadheetu akkana na godhe obboleeyyan tiyya anaan gahe haa jedhuuti isin waa akkanaa hin raawwatinaadha. Xiqqaatus guddatus badus tolus haadhaa fi abbaa keessa isinii wayyaa. Namni ormaa garaa isinii hin laafu mallaqa keessan hin jaaladha maali jettanii hin kenninaadha ka isiin jedhartu ergaa isiin dabarsaartu jechuudha. Amma mucattiin tuni mana arabaa kana keessa akkana taate bakkee mana haadhaaf abbaa isiitii miti. Arabni maal maraatte jedhee yoo ofirraa darbuu hin danda'a. Badhettuu gatuu hin danda'a. Of dhabdee mallaqa ofii dhabdee sammuu ofii dhabdee akkana ta'uun harkaan dhaabanii booddeen ishee gubaadha jedhan qaaraan. Inna hunda caalaa maal isiniin jechuu barbaade mallaqa keessan qabadhaa hoo hojjettan jechuudha. Keessaanuu warri amma gara biyya alaa dhufaa jirtan gara biyya arabaa warroonni dhufaa jirtan chaansii guddaa qabdan. Buukii baafachuu hin dandeessan kamataa keessanii. Gizee duraa buukii yookiin akkana namni wanna jedhee baafachuu dhabuu danda'a. Baafatee dhufuu dhabuu danda'a. Waggaa hedduu as turuu danda'a. Carraa baay'ee argachuu dhabuu danda'a. Garuu warroonni amma gara biyyaan baa dhufaatan hoo maatii keenyatti si ergannu maatiin keessan akka isin jalaa balleessan beekaasanillee hunda caala maatiin nama hundaatu baay'inaan tokko jechuu hin danda'ama jechuudha. Maaliif isiniin jedha seeta? Namni hedduuni yeroo baay'ee yoo ijoollee biyya arabaa kana maatii akkana na godhe maatiin nama hundaatu bakka waan birrii biyya ormaati haranii erga itti fakkaata hoo akkanatti laffaatee maxxaa keessa sa'aatii 24 lukti keessi boba'ee mallaqa kana fidda beeki. Lukti keessi boba'ee daa'imma arabaa si arrabsitee arabni si arrabsitee maal jettee fidda mallaqa kana yeroo fiddutti jechuudha. Isaan kana hin beekan ta'anii mallaqa kee balleessa otoo waan gaarii oolee nama hin gubu jechuudha. Wanuma fedhan goggodhanii si jalaa balleessu jechuudha. Sillee hin gammachiisan. Kanaafuu buukii baafattanii dhuftanii biyya irra buukii keessa irra galfachuu gabaabumatti jechuudha. Keessaanuu warroonni amma dhufaa jirtan jechuudha. Warroonni kuwwan illee akkuma jettiin jette haadhaaf abbaa ofii keessan si wayya. Nama ormaa irra namni ormaa namaa hin hiilu jechuudha. Namaan hin hiilu haadhaa fi abbaa keessan badaas ta'uu gorsaa maaluma jedha akkanatti dalaga jedha birrii keessan qabsiisaa hoo danda'amaa ta'e waa irra olfadhaa waa ittiin bitadhaa wanuma sanillee laalaatiin itti boqattan illee ta'uu danda'a waan ta'eef jechuudha. Warroonni amma dhuftan biyyarra dammoo chaansii qabdan chaansii guddaa qabdan warroonni keessaanuu buukii qabdan buukii baankii keessan kamataa keessanii warroonni qabdan jechuudha.
akkasitti fayyadamuu hin dandeettan. Dhukkubbii mataa tokko malee mucayyoon tu amma mana arabaa keessa fiiddee maraattee maal jedhaarti namni tokkoyyuu namni itti garagalee ilaalu hin jiru jechuudha. Maal taate akkan arabnillee hin beekta ofii keessaniyyuu jechuudha maal akka isiniin jechuu danda'an. Kanaafuu of eeggannoo godhaa, of eeggadhaa, ofii keessa ilaalaa. Nama jireenya namaa tolchuun dura ka mataa keessanii ilaalaa. Ofii keessa of garagalaa ilaalaa. Namni tokko otuu vaaziliinii ofii qaama ofii xaragatu hin bitatin maatii keessanii ergitanii maatii keessan daara baastan maatii keessa akkas gootan. Duraan dursa mataa keessanii eegaa. Mataa keessanii of qaqqabaa dura. Sijjammar jechuu. Yaani mallaqa fuutanii biyya erguun dura ofii keessa ani maal inni jedhaa of ilaalaa. Ka isinirraa hafe ergadhaa. Itti boqadhaa isin waa hojjettan kanatti. Innaan kanaafu akkas godhaa isiniin jechuu barbaada obboleeyyiin kiyyaa jajjabaadhaatii hojjedhaatii waan keessan qabadhaa qaroo ta'aa malee zim jettanii mallaqa keessan zim jettanii miskiinummaadhaan hin balleessina hin beeka hin gargaara obboleessa kiyya bakka kanaan gaa obboleettii kiyya bakka kanaan gaa maal godha jettanii akka isin ergitan hin beekna. Hundi keenya waan nurra gahaa jiru waan nurra gahuufillee deemu kana jechuudha. Nama ormaa jaalala maal jettanii deemmoo namni biyya keessa bineensa tokkoffaa bineensa jechuudha. Nama nyaachuuf nama eega malee takka itti bilbilaan mallaqa malee waan biraa waan hin jenneefi mallaqa keessan sina siraatiin qabadhaa. Ka isaan mallaqa jedhanii haa jedhanii isin eegan san isin qabattanii boru waan tokko ofii of jijjiiruu qabaachuu maan naan jedha namni kun akkas naan jedha mallaqni kun maali waliin du'a maal haa dhufee dalagatu abbaan barbaade jechuu biyya ormaa hin kennina mallaqa keessan qabadhaa. Hoo barbaade mallaqa barbaadami biyya sanii dhufee asitti haa dalagatu jechuudha. Akka isin dalagataa amma jirtan kana dhufee haa dalagatu. Isin ijji namaa isin garafaa arabni waa isin jedhaa maal jedhaa akkas jedhaa akka itti dalagdanii beektanii mallaqa keessan sina siraatti eenyullee waa isiniin godhu sammuu keessan waa isinii godhu. Hadha hoo maraattan maraatte isiniin jedhan malee namni mucattiin tun bara akkanatti maraattee akkana akkana jalaa goone nutu akkana jalaa balleesse hin quufu warri biyyaa waan ta'eef mallaqa keessan sina siraatiin qabadhaa gara biyyaa gara jireenya keessanillee gara hunduraatti itti fufuu barbaadda itti fufaa malee mallaqa keessan zim jettanii hin ergina abbaa argitanitti. Haadha kiyyaa abbaa kiyyaa qabadhuuf biratti hoo arabni nama gaarii ta'e akkasii hunda caalaa akkas isin hin jedhu dhaamsu kana isin dabarsuu barbaadeetii. Yeroo gaarii naaf qabaadha turtii gaarii naaf qabaadha warroonni haaraa taatan chaanala kanaas sabiskiraayibii naa godhan jajjabeessaa isiniin jedha kabajamaa ulfaadhaa isiniin jedha baay'ee.